Waa'ee hardummaa Waaqayyoo, waa'ee tola Waaqayyoo, mi'a ribuu fudhadhaati, kiraara fudhadhaati, walitti fidaati, maseenqoo fidaati. Kottaa Waaqayyoon galateeffannaa. Inni galateeffamuun isaa mala. Jajamuun isaa mala. Waaqeffamuun isaa mala. Eebbifamuun isaa mala. Yeroo inni jedhee faarfannaa galataatiin namoota of cina hiriirsee yeroo inni itti fuula Waaqayyoo dura dhaabatu ilaala. Sagaleen kun baay'ee natti tola. Jireenyi namaa gaafa Waaqayyoon eebbisuu jalqabu. Jireenyi kee duwwaa irra taa'ee gaafa Waaqayyoon galateeffachuu jalqabdu, Waaqayyo duwwaa kee biratti tokko sii dabala. Lamas sii dabaluu danda'a. Hin beekamu. Jireenya galateeffannaa keessa keessanitti develop gochaa gaafa deemtan. Jireenya galateeffannaa of keessatti guddisaa gaafa adeemtan. Jinaa'uu dhiiftanii, dhiphachuu dhiiftanii, waan lafarraatiin ammaca'uu dhiiftanii, duwwaarra teessanii gaafa si Waaqayyoon galateeffattanii, Waaqayyo duwwaa sirkaa fuudhee guutuu si baachisa. Haalleluuyaa. Kanaaf yaa obboloota koo, Waaqayyoon galateeffachuu jechuun waan salphaa miti. Warra lubbuudhaan jirutu Waaqayyoon galateeffata. Warra gaarummaa isaa beekutu Waaqayyoon galateeffata. Warra arjummaa isaa beekutu Waaqayyoon galateeffata. Warra isaan lafaa ka'etu Waaqayyoon galateeffata. Warra isaan nama ta'etu Waaqayyoon galateeffata. Baay'een keenya nuuf hin galu mal. Baay'een keenya nuuf hin dhufuu diide mal. Uffannaa iyyuu adeemsa iyyuu kan nu barsiise Waaqayyoodha. Dhugaa Rabbii isinitti himan. Dhugaa Waaqa jiraata. Siin ikkoo tu Waaqayyo seenaa kee hin bareechine, namni iyyuu harka qabee isin dubbisu. Dhuguma sitti himu. Bareedinaaf malkii namaatti hin qabu. Humaa hin qabdu ati. Waan ittiin nama caaltu. Garuu Waaqayyo maal godhe? Ayyaana sirra kaa'e. Dibata sirra kaa'e. Ulfina sirra kaa'e. Waaqayyo ayyaanaaf ulfina sirra keenyaan ati immoo ofirratti wallaalte. Kottaa har'a gara Waaqayyoon eebbisuutti deebina. Gara Waaqayyoon galateeffachuutti deebina. Gara Waaqayyoon jechuutti deebina. Gara Waaqayyoon ulfeessuu, gara Waaqayyoon kabajuutti deebina. Haaleluyyaa. Garaan Waaqayyoon eebbisu haa gammadu. Garaan Waaqayyoon galateeffatu haa gammadu. Haaleluyyaa. Gaafati Waaqayyoon galateeffattu, Waaqayyo ulaasaa baneetu dhufee galata kee soorata sirkaa. Dhufee galata kee fudhata sirkaa. Gaafati gaarummaa isaa himtu, gaafati arjummaa isaa himtu, gaafati araara isaa himtu, gaafati tola isaa himtu, Waaqayyo ulaa kana baneetu waan jireenya keef ta'u, waan si gargaaru, waan si ceesisu, waan achi si butu jireenya keetti dabala, jireenya keetti hedha. Galateeffannaa galgala kanaatiin Waaqayyo jireenya kee irraa balbala haaraa bana. Maaraa laaboo irraa baasiya, firaadiyaa irraa laa baasiya. Tu ati Waaqayyoon galateeffattu, hidhaan kee sirraa hiikama. Tu ati gala Waaqayyoon galateeffattu, abaarsi kee sirraa caba. Tu ati gala tu Phaawulos faa hojii ergamootaa boqonnaa 16 lakkoofsa 25 irratti Phaawulos faa mana hidhaa keessa ta'aniitu Waaqayyoon faarfatanii jedha. Faarfachuun galateeffachuu ibsa. Faarfachuun jajachuu ibsa. Faarfachuun Waaqayyoon ulfeessuu ibsa. Gaafa Waaqayyo faarfatamu, gaafa Waaqayyo afaan kee irraa gaarummaa isaa dubbatamu, Waaqayyo gad sitti jedheetu moofaa abaarsa sirraa baaseetu dukkana sirraa dhaheetu haalaarraa daalaabaa saandaaraa baadiyaa hidhaa mana kee irraa hiikeetu deebeessee koo daalaa baasiyaa ilaa ergaan qaba. Namoota galgala kana galateeffattan, namoota na duukaa galgala kana Waaqayyoon eebbisaa jirtan, wanta yaada koo ta'e dura kee dhaabate, wanta gaara ta'ee mul'ata kee irra dhaabate, wanta gaara ta'ee dhugaa kee irra dhaabate, Waaqayyo galgala kana kaasee hin garagalcha bara kee irra. Mee harka Ameen. fudhaati dura kootii garagaleera jedha dubbadha. Reekaandolaa barrabaa gaandolabaa jalabaa gadabara baasiya. Fele bena mashii bara labaa saandara baadiyaa borraa. Gochaa isaa isa dinqisiisaa jedha. Gochaa isaa isa dinqisiisaa. የማይታመን፣ የማይገመት፣ kan hin safaramne, kan hin tilmaamamne, kan bira ga'amuu hin dandeenye. Haaleluyyaa. Waaqayyo galgala kana galata afaan keetii ba'uun, ilillee afaan keetii ba'uun moofaa abaarsa sirra haa daguugu Yesuus. Ameen. Maaraa seekaraadiyaa boorrabashoo. Thank you. Haalleluuyaa. Hin beeku. Galgala kana hafuura galateeffannaatu na keessa guutaara kana. Yoon lallabees, yoon faarfadhes, kan ga'imee hin ba'u narraa jedhee faarfataa Maatiyus. Gaafati Waaqayyoon galateeffattu, gaafati Waaqayyoon eebbiftu, Waaqayyo achi si buta. Ulfinatti achi si buta. Eebbatti achi si buta. Galatatti achi si buta. Ililleetti achi si buta. Mo'ichatti achi si buta. Nama amaneef galgala kanaa kee ta'eera maqaa Yesuusiin. Haalleluuyaa. Gaafati gungumuu dhiiftee, wacuu dhiiftee, ba'uu dhiiftee, olii gadi fiiguu dhiiftee, duwwaa keera dhaabattee gaafa Waaqayyoon eebbiftu, Waaqayyo waa godhee si gammachiisa. Beektu baay'een keessan lafa onaa irratti Waaqayyoon amanattanii Waaqayyo seenaa mana keessanii kan geeddare, seenaa jireenya keessanii kan geeddare, seenaa bultii keessanii kan geeddare, seenaa barumsa keessanii kan geeddare, seenaa tajaajila keessanii kan geeddare baay'een jirtu. Garuu har'aa galata duraa sana Waaqayyo sirraa fudhataa jira. Ilillee duraa sana Waaqayyo sirraa fudhataa jira. Waaqayyoon galateeffachuun, Waaqayyoon eebbisuun, Waaqayyoon jajachuun jireenya kee keessatti iddoo qaba. Isiniif inni sana. Maaliif namni baay'een sagantaa kadhannaa qaba malee sagantaa galataa hin qabu. Sagantaa galataa hin qabu. Isa naa gooteef galatoomi jedhee hin beeku. Isa naa hojjetteef eebbifame jedhee hin beeku. Waaqayyo har'a hubannaaf ogummaa isiniif haa laatu. Leeraa daalaa baassaan daaraa baadiyaa. Haalleluuyaa. Gaafati Waaqayyoon galateeffattu Waaqayyo balbala irratti balbala sirraa bana. Ameen jechaan jirtan mee dubbadhaa. Balbala irratti balballi narraa bana mana dubbadhaa. Feladinos, Sepradia, Pradia, Pralo, Sabara. Balbala irratti balbala. Ameen. Seexanni si adamsisi qabachuu hin danda'u. Ameen. Kiyyoo sii kaa'ee Ameen. harkaan si qabuu hin danda'u. Boolla sii qoteetti si galchuu hin danda'u. Ameen. Waaqayyoon koo mo'ichaa si jiraachisa. Ameen. Nama baay'ee Ameen. nama baay'eedhaaf daandii eebbaa taata. Ameen. Haaleluyyaa. Ameen. Ameen. Warri salphina kee eegatuma jedhani dachaatti salphatteef dachaatti hiyyummaan kee haasaame gidduutti Waaqayyo kabajaaf ulfina sirra ka'a. Ameen. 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 Barri 2016 nama baay'eedhaaf bara ija godhachuudha. Ameen. የፍሬያማነት Ameen. Sami welcome. Ameen. Maatii Guddee, Iddeessaa, Daanaa, Raadikaa hunda keessaniif nagaan Ameen. Waaqayyoo abbaa biraa isiniif haa ta'u. Ameen. Ameen. Gooftaa keenya. Galgalatti Waaqayyo message bara 2016 ergaa bara 2016 gooftaa harkaa fudhattanii galgalli kun. Felebeero Seka. Ameen. Ameen. Maqaa Yesuusiitiin. Ameen. Ameen. Tuffinarraa banama malee cufamu jira dubbadha. Raalaa boo babaa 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 Narraa siya. banama malee natti hin cufamu. Narraa banama malee natti hin cufamu. Maqaa Yesuusiitiin. Kitaaba Yesuus jireenya dhiphachuu, jireenyaan rakkachuu, gaa'ilaan dhiphachuu, tajaajilaan rakkachuu, hojiidhaan rakkachuu, abjuudhaan rakkachuu, galgala kanaa kaasee keessa buuteessu. Rola riibaa. Ameen. Ameen. Redelebe Ameen. Krola Abarasia. Galgalatti mo'ichi mana keessan galu haa ta'u. Ameen Yesuus. Ameen. Ameen. Say, har'a nama guddaa tokko nama gidduu jira alillee yaadee dawwalee affeeree miti dingatuma jedhinu gidduutti argame mee faarfataa maatii yookiin evangelist faarfataa maatii nama Waaqayyoo maatiitti sin dabarsa. Isarraa dubbii Waaqayyoon dhageenya hafuura irraa jummaa irra jira hin kadhata waan keessa isaa jiru waan keessa isaa jiruuni galgala kana faarfataa maatii beektu baay'een keessa YouTube irratti beektu TV mo'aa irratti beektu waan hedduu irratti argaa ooltu jedhee yaada. Faarfataa maatiin isa gara gadii jiru kana mataa firiizii guddaa godhatee jiru kanadha faarfataa maatiin warri hin beekne naa bara. Kallattiimaan gara nama Waaqayyoo maatiitiin sin dabarsaa screen isaallee nan guddisaa fi isaa wajjin dubbii Waaqayyoo dhaggeeffanna. Maatoo welcome. Kunoo laamaatu ol sin guddiseera gara oliitti. Sagalee kee dabalattu mee maatii. Networkiin kee kun faarfannaa nuuf faarfatu jetti ganniini. Ganni rakkoon qabu faarfata. Nu faarfata rakkoon qabu. Maatoo networkiin kee hin jiru sagalee itti dabalime. Sodila seveneme jena makriya lora praza. Hin kadhata rakkoon qabu hin kadhata hin bayinaas hin bayinaa hin kadhata. Dhagaa jirtu sagalee isaa kan Maatiyuusii dhagaa jirtu? Dhagaa. Nagaama. Waaqayyoon dhaga'ama. Maal cufii kee itti deebii mesin deebisa. Cufii kee itti deebii keessaa bahi kee itti deebii. Walaa irraa baarraa diya. Faarfataa nama waaqayyo tame miiseejii sii kaa'in ture keessaanii telegiraamii irraa. Naa deebisaa. Kaleessa miti? Telegiraamii irraa telegiraamii. Dinaa deebi. Ee. Haalelluuyaa haalelluuyaa maatoo itti deebisa dhaqee. Hin bayinaa hundi keessanuu hin bayinaa maatiin nu tajaajilaa. Maakaadaarraa paasoo doodoo borra baraa labaadiya. Ebebebe yasee kontara labaasa. Utuu hin jirree silaa badeera seenaa. Soodaan buufne narraan fagaanne ulfaadhu gooftaa Yesuus koo. Dhoksaa garaa koo eenyuyyuu hin beeku. Beekumsiirra. Kanaaf hin barra maqaa kee jecha dubbachaalee hundaa. Takka jalaanee ati gargaabamuu koo hin baafne mul'annee mudaan koo jaalaalle dhugaa haalaan kan nama miine hedduu naaf goote kan inni narraanfanne. Okay, faarfataa maatii erga dhume maatoo. Parodaa raabaa si. Maatoo. Parodaa raabaa si. Kanaaf si faarsa. Eenyuyyuu beeku Beekumsiirra. maqaa situ galata ilmaan kanaa fudhu gooftaa Yesuus fudhu galata saba kanaa fudhu. Eenyuyyuu beekumsiirra. Rola barabasia. Ela van makia la rabos. Adadaba. Todia. Galanni kan kee. Galanni kan galanni kan kee. Jedhamuun kan kee. Jedhamuun kan kee sii mala goof. Hallelujah. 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 Dura di fagoo. Yaa abbaa, yaa abbaa na jechisiise. Uumamaa na foolame, hundumaa na yaadachiise. Abin galtuu. Kee. Reedaarraa. Addu malee gooftaan maalaan jedha. Addu malee Yesuus maalaan jedha. Gochaan ati nama goote kinoo dinqiidha. Yaadni abjootamne anaaf haadha. Yaadni abjootamne anaaf haadha. Ulfaadhu malee gooftaan maalaan jedha. Ulfaadhu malee Yesuus maalaan jedha. Gochaan ati naaf goote kinoo dinqiidha. Yaadni abjootamne anaaf haadha. Haaleluyyaa. Naanaa kan jettu itti fufuun dandeettii nu kadhachiisime amma inni dhufutti. Obboleettiin kun dhagaan jirti. Naanaadha miti maqaan ishee Naanaa Naanaa kan jettu. Hin dhaga'amu sagaleen koo maal? Hin dhaga'amu. Maal godha gasitoo Naanaa jedhee Mee nu kadhachiisi amma inni Waaqayyo dhufutti. Haleluuyaa Yesuus. Galanni Waaqayyoof yaa ta'u. Yesuus bara baraan gooftaadha. Haleluuyaa. Waaqayyo guddaadha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Isa nu jiraachisee har'a nu eegsiseef Waaqayyo maqaan isaa yaa ulfaatu. Yoo akkasitti ilaallu qalbii nutti fakkaata, garuu Waaqayyo bara baraan jiraataa ta'ee isa jiraattota nu godheef galanni haa ta'u. Si galateeffanna yaa Waaqayyo gooftaa, maqaa Yesuustiin galanni guddaan siif haa ta'u. Samaayinis teessoo kee, laftis dhaabbata miila keetii kan ta'e, guddaa fi sodaatamaa taatee teessoo kee kan ulfinaatirra kan jiraattu, maqaa Yesuusitiin galanni guddaan siif haa ta'u. Bara baraan kabajami. Bara baraan ulfaadhu. Isa bara Waaqa guddaa taate, Waaqa jiraataa taate, kan galata barbaadan baay'eetu jiru. Galanni garuu kan galuuf si duwwaadha. Maqaa Yesuusitiin galanni bara baraan siif haa ta'u. Kabajami Waaqayyoo keenya, ulfaadhu, ol ol jedhi. Yaa Waaqayyo gooftaa. Sila ulfina keetiif har'a geenye, galatoomi. Osoo akka diinatti har'a hin geenye ture, garuu jabina keetiif, guddina keetiif har'a geenye, maqaa Yesuusitiin galanni siif haa ta'u. Ameen. Ulfaadhu, bara baraan ulfaadhu Yesuus. Yaa Waaqayyo gooftaa, akkasumas immoo yaa Waaqayyo, osoo beeknus osoo hin beeknis wantoonni ittiin si gaddisiisnu baay'eedha. Maqaa Yesuusitiin ati dhiifama keetiin, araara keetiin nu ilaali. Nu maari, nu biran darbii, tokko tokko keenyaaf dhiifama nu godhi yaa Waaqayyo. Cubbuun keenya osoo beeknu osoo hin beekin foon keenyan waan garaagaraatiin si gaddisiisuu dandeenya yaa Waaqayyo gooftaa. Dubbii arraba keenyaatiin si gaddisiisuu dandeenya yaa Waaqayyo. Maqaa Yesuusitiin harki dhiifama keetii, harki araara keetii nuuf haa dhufu. Maqaa Yesuusitiin araara nuuf buusi yaa Waaqayyo. Cubbuu tokko tokko keenyaa nu biran darbiin. Yaa Waaqayyo ati dhiifamaan nu ilaali. Harka dhiifamaatiin nu ilaali. Maqaa Yesuustiin dhiifama keetiin nu ilaali. Ergamoonni seexanaa immoo yaa Waaqayyo akkasuma lafa kanarratti nama keessan wantoota garaagaraa keessan bara jireenya keenyaa kan nu qoru barbaada maqaa Yesuustiin kan hidhaman haa ta'an. Guddina keenya bahuuf galuu keenya kan jibban maqaa Yesuustiin kan hidhaman haa ta'an. Yaa Waaqayyo bahuuf galuun keenya fedha kee haa ta'u. Jiraachuun keenya fedha kee haa ta'u. Kan dhiiga namaa dhangalaasuuf barbaadu bara baraan yaa Waaqayyo seenaa biyya keenya kan gadi qabuu barbaadu seexanni yaada hin taane yaada garaagaraa facaasee dhiiga namootaa kan dhangalaasuu barbaadu maqaa Yesuustiin kan hidhame haa ta'u. Maqaa Yesuustiin biyya keenyaaf araara buusi yaa Waaqayyo. Inni araara jibbu maqaa Yesuustiin kan hidhame haa ta'u. Inni nagaa jibbu maqaa Yesuustiin kan hidhame haa ta'u. Yaa Waaqayyo nu bakka jirrutti biyya jirru hundumattuu ati nu wajjin ta'i. Yaa Waaqayyo lafa jirru hundumatti nu wajjin ta'i. Eegumsi kee nuuf haa baay'atu. Maqaa Yesuusitiin. Eebbifama. Ameen. Ameen. Eebbifamaa gooftaan isin haa eebbisu. Ameen. Waaqayyo gooftaan bara kee jireenya kee haa eebbisu eebbifame. Darbi deemi maqaa Yesuusin hamtuu qabee sin dhaabin. Kanumaan caalatti Waaqayyo gooftaan si haa eebbisu eebbifame eebbifame. Ameen ameen. Hundi keenyaa bakka jirrutti lafa jirrutti immoo yeroo baay'ee walii kadhachuun soonnuma jiru. Nu kadhadhaa isiniif nuuf isiniif kadhannaa amma beekumsa keetiin keenyanii Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifame gooftaan si haa eebbisu. Ameen.